Jawar Muhammad kan inni jechaa jiru Oromootu ol ba'ee mootummaan kun mootummaa Oromooti. Oromoo biyya fudhatee Oromoo biyya bulchaa jira jechaa jira. Kanaafi Oromootu Oromoo wajjin wal lolaa jira jechaa jira. Loojikii isaa laalagaa foloo godha. Oromoon Oromoo wajjin eega wal lola ta'e mana Oromootu iddoo lamatti ramee jechaa jira. Ilmaan Oromoo dhaggeeffadhaa kana. Kanarratti Oromoon isaa fi kana galagashee theorii kana akka inni itti biildii gochaa dhufe kana namni galuuf hin jiru jedhee yaada. OPDOdhaaf akka inni hojjechaa jiru, Abiyyiif akka inni hojjechaa jiru hin galuuf amma ifatti baase Jawar Muhammad. Maaliifi Oromootu Oromoo bushaa jira. Ani immoo kanarratti dipaartii goona Jawaari wajjin. Maalan jedha Oromoon bushaan jiru. Yaadatte yoo ta'e Jawar gaafa jalqaba bilisoomne irra jette viidiyoo sirratti baasee hin bilisoomne esin jedhee tan sitti hima. Har'a immoo maalan sitti hima Oromoon bushaan jiru. Natti hin bilbilinaa please. Oromoo bushaan jiru. Oromooni maaliif lolli Oromoo fi Empire Itoophiyaa wajjin itti fufe? Gaaffii kana deebisaniiru. Waboon dhiiga isaatiin deebisaa jira. Lafee isaatiin deebisaa jira. Maaliif itti fufe? Kan inni itti fufeefi barri. Kan inni itti fufeefi sirnicha. Kana bari. Sirnichatu hin jijjiiramne. Sirnichatu hin jijjiiramne bar. The system itself intact ammayyo. Example Abiyyin isinii fida. Abiy maal jedhe? Bureaucracy Itoophiyaa keessa har'a jedhe. Foreign ministry haa ta'u, ministerial office haa ta'u, telecommunication haa ta'u, maaloo haa ta'u keessa 58% Amaaraa jedhe. 17 jedhe Oromoon. 16 Tigreedhaa jedhe warra kan biraan muhiin irratti jedhe. 16 Amaaraa jedhe. 10 meeqamoo Tigreedhaa kan biraa immoo isaaf immoo warra kan biraatti irrataa jedhe. Mind you, Abiy Ahmed kan inni admiitii godhee bureaucracy'n achi jiru, system achi jiru, kan inni ittiin tocho'aa jiru, machiineriin mootummaa kun kan inni ittiin tocho'aa jiru, bureaucracy Amaaraatiin tocho'aa jira. Philosophy Minilikiif Haile Sillaasiitiin tocho'aa jira jedha. Isa kanatu Oromootu biyya bushaa jira jedha. Ani Abiyyis Oromoo mini, systemichis kan Oromoo mitiin jedha. Ummanni Oromoo nu afaradan. Firdii kana isinittan dhiisa. Ummanni Oromoo sa'a miti, horii miti, kana beeka. Har'a kan biyya sanaa bushaa jiru ilmaan naftanyaati. Daani'el Kibrattu bushaa jira. Daawit Walda Gorgistu bushaa jira. Biraanuu Naggaa bushaa jira. Ilmaan naftanyaatu Wallaggatti, Gujiitti, Shawaa Kaabaatti, Walloo keessatti ilmaan Oromoo lafarraa duguugaa jira. Ija keessanii argaa jirtu ilmaan Oromoo. Har'a Jawar Muhammad kan nu jechaa jiru Oromootu Oromoo duguugaa jira jechaa jirta moo attam? Isa duwwaa miti. Kan inni jechaa jiru bar. Kan Jawar Muhammad jechaa jiru Crime hojjetame hundumtu Oromootu hojjete. Genocide Tigraay irratti deemaa jiru Oromootu hojjete. Benishangul keessatti kan deemaa jiru Oromootu hojjete. Harargeedhaa miliyoona 1.5 kan buqqise Oromoodha. Mootummaan Oromoodha. Dhiiga kana hundumaa kan facaasaa jiru Oromoodha jechaa jira bar. Isinii galaa ilmaan Oromoo. Responsibility Abiyyi fuudhee Oromoo irra kaa'ee dhiiga Abiy laaqate kana saba Oromootti laaqaa jira Jawar Muhammad. Harka Abiyyi dhiqaa jira. Harka Abiyyi dhiqee qulqulleessaa jira. Wallagga irratti genocideing deemaa jiru
mootummaa Oromootu godhee jedha. Jenosaayidii biyya sana keessatti deemaa jiruu fi kan itti gaafatamu Oromoodha jedha. Maaliifi amma gaa warra sponsorii isaan godhe gooftolii isaanii warra Amaaraa responsibility kana keessaa baasuu barbaadu. Faannoo warra akkasitti Wallaga keessatti dhaqanii nama lafarraa duguugaa jiran, Benishaanguliin warra fixan, Tigroota akkasittiin abiddaan warra gube, ilmaan isaanii takkasee keessatti ajjeesanii gannaqanii Sudaaniin reeffi kan yaa'aa ture. Kana hundumaa kan godhe Oromoodha jechaa jira Jawaar. Jawaar nu miti bar. Oromoo miti kan kana godhe. Nafxanyaatu godhaa jira. Nafxanyaatu biyya bushaa jira. Afuura Miniliktu biyya bushaa jira. Minilikiin dhaqanii boolla keessaa kaasanii, Haile Sillaasee boolla keessaa kaasanii, mooraa Minilik lafa Oromoorra kaa'aniitu itti sagadaasiin jechaa jiru. Oromootu kana gochaa jira jechaadha. Abadan Oromoon kana godhu. Nafxanyoota gochaa jira. Ilmaan nafxanyaati, ilmaan Habashaati kan kana gochaa jiru. Ilmaan nafxanyaa harka isaanii dhiquuf jettee Oromoo konfiyuuzii gochaa jirta Jawaar. Ilmaan Oromoo mataa naannessaa jirta. Itoophiyaa sana suphuu barbaadaa jirta. Abadan Itoophiyaan hin suphamtu. Abadan impaayerri sun hin kufa. Impaayera yeroo jennee haasofnu koo sistemicha jechaa jirra bara. Individually miti. Haile Sillaasee is more Oromo than Abiy for that matter. At least dhiiga of keessaa qaba Haile Sillaaseen. Mangistuun more Oromo than Abiy. Dhiiga of keessaa qaba Mangistuun. Isa kana Abiy booddee haasofna. Abiy mataan isaan Oromoo wini waan jedheef aan dhimma hin qabu. Kanaafi ilmaan Oromoo warra culullee akkasii kana, warra ummata Oromoo hallayyaatti gashuudhaaf fiigaa jiru kana, warra akkasittiin Oromoo gowwoomsan kana of eeggannoo guddaa gochuu danda'u nurra jira. Isa duwwaa miti. Mee Baqqaleettan isinii deebi'a. Baqqalee woordii babbareedaa dubbataa jira. Impaayeran suphinuu jedha. Kanan goonuudha. Sanan goonuudha baqqeen. Ay baqqee. Oromoon immoo ishee sana keessaa fuudheetu Baqqalee kana jedhee jechuu barbaada. Oromoo hin gowwoomin. Jarri kun lamaan isaanii mana tokko keessa waggaa tokkoof walakkaa ta'anii sistemii gattaa'anii kooyinii godhanii woordii isaan afaan isaanii keessaa baasanii itti mareetanii hojjetaa jiru. Ergama Abiyyi fudhatanii dhufan jarri kun. Hin gowwoomin ilmaan Oromoo. Baqqaleen eega yeroo Jawaar impaayera sana suphina jedhu Baqqaleen impaayera bututtuu hin suphinu jedhee yeroo harka walitti rukuchiisu guyyaa lammaffaa akkamittiin dhaqanii mitingii irra wajjin ta'an. Kuni koo istaandii completely contradictory. Waaqaaf lafa gargar fagaata. Kan Baqqaleetiif kan Jawaar. Akkamittiinitu ammuma dhaqanii moo walii wajjin ta'anii mitingii godhu. Ammoo horii nuu kennaa jiru. Agartee eenyu kan konfiyuuzii gochaa jiru. Marrootu konfiyuuzii gochaa jira moo jara kana konfiyuuzii gochaa jira ilmaan Oromoo. Sammuu keessan keessatti warra paartii jedhanii nagaadhaan jedhan kanaafi marroo wal bukkee qabaa ilaala. Ijoollee keenya laga keessatti warra dhumaa jiran wal bukkee qabaa ilaala. Eenyu kan konfiyuuzii gochaa jiru. Ilmaanni Oromoo viizhinii kiliirii qabama kana booddee. Magaalaa keessan fudhattanii biyyatti deebitanii galtu malee dura martan uummata Oromoo dura. Uummanni Oromoo kan isa baasu marroodhaa fi sanyiidhaa fi warra liidarshippii olaati kan isaan baasu. Political leaderiin har'a Oromoo keessa jiru marroodha. Marroo dirribaati. Hundi keenya isa jala hiriira. Kan bilisummaa Oromootiif walabummaa saba isaatiif onnee isaa dabarsee lubbuu isaa dabarsee kennaa jiru marroodha. Jaadhattanis jibbitanis. Abbaan jibbilaa girgiddaatti addaan abu. Kanaafi inni akkas asiifachi gootan kuni nurraa dhaabaa jiran. Baqqaleen akkas dubbateetu baay'ee marra akka deeman. Amma mee boybe kaleessa akka jedhee har'a akkamittiinitu maaliif waboo bira seenuu dhiistere?
dhugaa dubbata inni beekaadhatu nama garraamii roolii nama garraamii fudhata. Inni kuni nama politicianidha. Roolii walii hiraniiru. Ati akka jedhi garraamii ta'e mul'adhu. Uummati Oromoo dhumaa jira. Kunoo akkas ta'aa jira. Kunoo akkas ta'aa jira jedhanii boo'u. Abdii Raggaasaa fa'aa warri mana hidhaa keessa tafe ilmaan haadha hiyyeessaati. Warri mana hidhaa keessa tafe nu jireenya xuruu jiraataa turre. Ilmaan haadha hiyyeessaa namni iyyatan qabne mana hidhaa keessa jirti. Gammoojjiidhaa gammoojjiitti firdiitti geessanii fuudhanii deebisanii mana hidhaatti gashu. Ilmaan haadha hiyyeessaa. Isaani kan bilisa baasuudhaaf deemaa jiru. Isin jireenya gaarii jiraataa turre tan mana hidhaa keessa miti. Akkasuma gaagartee konnekshinii keessattuu cimaadha jira wajjin. Ilmaan nafxanyaati wajjin. Mootummaa nafxanyaati wajjin konnekshinii keessattuu cimaadha. Har'a gadi baatanii mootummaa nafxanyaa difeendii gootanii Oromoo miskiina uummata Oromoo waata kan beeknerra responsibility genocide kaa'uudhaaf maraataa jirtu. No, we are not responsible for this. Ilmaan naftanyaati Daaneet Kibret fay, Biraanuu Naggaa fay, Abiyyi fay, Dammaqee fay, warra gorsituu isaanii warra akka Shimallis Maazangiyaa fay, warra akka Faasikaa Sidallil fay, warra akka Shawaan Daayi fay, isaanii kan gaafatamu. Ilmaan nafxanyootaati kan gaafatamu. Warra genocide kan warra faannoo ta'e geggeesse. Kan ummata akkasitti lafarraa duguugaa jiru. Tigraay wajjin afuura fudhatanii amma Oromoo Wallaggaan duguugaa jiru. Shawaa Kaabaa duguugaa jiru. Gujii duguugaa jiru. Walloo duguugaa jiru. Ija keessanii nagartu. Yees ilmaan naftanyaati. Mootummaa Habashaati. Mootummaa Habashaati kan nu mo'aa jiru. Sirna Habashaatu nurra jira. Soba sirni hin jijjiiramne. Nama keenyas mini kan itti ol bahe ilma nafxanyaatu itti ol bahe. Kan Minilikiin faarsu. Har'a qubee barachuun irra hin jiru jedhanii kunoo mana barumsaa geeddaraa jiru. Kan biraa dhiisaatii wayyaaneen geeddarama isheen fidde hunduma isaa dachaasaa jiru jirri kun. Eenyu kan itti gaafatamu kanatti? Abadan uummati Oromoo ittiin gaafatamu. Abiy Ahmediin harka dhiiga isaa dhiqxee nurran keessan. No way. Hin danda'amu. Geessi isumatti itti maxxansi. Isumatti itti gaafatamu. Balleessaa godheef. Kan biraani deebiin mucaa gwaaddenyaa koo mana hidhaa wajjin turre Girmaa'ee Bareetiif kenne. Zaantaanaa Girmaa'ee kan jedhamtu Noorwee jirti. Gaaffii isheen gaafattee fi Eertiraa maa affeerte maaliif affeeramee jennaan waa'een Eertiraa kan biraadha jedhe. Mee ilaalaa daraa rabbi tokkicha. Waa'een Eertiraa kan biraadha jedhe. Kan biraadha jedhe. Ilaa confusioniin nuumu ilaalaa. Maal jedhe? Deebiin gaariin hin kennamneef jedhe. Eertiraadhaaf jedhe. Eertiraadhaa fi deebiin higgaawwii taqwaamaawwii jedhe. Waaqoon nutti fuudhee jiran. Isa godhu alerjii tokkotu ija koo ittiin gochaa jira. Higgaawwiinna taqwaamaawwii. Maal jechuudha laata? Kun egaa bombastic wordiidhaanitu haqa dhossuu barbaada Jawaar. Maal jechuudha higgaawwiidhaaf taqwaamaawwii jechuudha? Institutionalized hin taane seeraan hin baanee jechaa jira. In 1993, UN May 28, 1993, Eertiraan akka memberii UN taatee recognized taateetu biyya lafaatti dabalamtee eegasi independent country. Ati jaallattes jibbites. Ilmaanni nafxanyaa har'a Eertiraa deeffannadhanii maraatanii isiniini akka afaqalaateetti fuudhanii gadhiisanii uummati Eertiraa referendumii geggeeffatee UN lafa third party jirutti referendumii tu deeme bilisummaa isaanii labsatanii waggaa 30 wayii jiraatan bilisummaa isaaniitiin. Agarte UN tu ayyeme recognized ta'anii biyya isaanii filatanii jiraatan. Har'a Isaayyaasii wajjin
shira hojjettanii karaa duubaa Isaayyaas dhufee pirezidentii ta'uudhaafi Abiyyi wajjin shira xaxxaniitu Eertiraanii bilisoomuun irraan turre jechuutti kaatan. Taqaamaawwiidhaafi institutionally or legally free miti isaanii dhimma keessaati jechuutti kaatan. No dhimma keessaa miti. Kuni biyya nama biyya independentii ta'e fideetu uummata keenya ficcisiisaa jira Abiyyi. Biyya mataa isaa danda'e Eertiraan. Waan takka nurraan qabu Eertiraan. Hin beeknu Eertiraan. Ilaa gartee akkasittiinitu uummata Oromoo konfiyuuzii gochaa jiru. Bombastic wordii fuudhaniitu asii gaditti darbatu uummata Oromoo. Isaa amangaagaa guutee maanni tokko amaawiin maanni jedhee akka inni joonja'u kana barbaadu isaan. No, isin hirkaan fuun liqimsaa deebisaati isin himti. Lakki waaqi hin ta'u. Oromoon dammaqeera. Akkasittiin konfiyuuziin gootan. Eertiraa waameetu duguugsisee biyya keenya duguugsisaa jira. Biyya keenya ficcisiisaa jira Eertiraa. Eertiraa nuun ficcisiisaa jira Abiy Ahmed. Ilmi nafxanyaa. Ilmi habashaadha. Nattiin bilbilaa. Kanaafi please ilmaan Oromoo hin gowwoomina. Adaraa hin gowwoomina. Falasii kan saatii tokkoon fida kan biraa immoo amma gaa'edha gara fuulduraatti deemuudhaafi maal goonaa'edha. Maal goonaa'edha. Mana tokkotu iddoo lamatti cabee jedha. OPDO'nii fi PP'n ilmaanni nafxanyaa nattiin bilbilinaa please. Ilmaanni nafxanyaa gam tokko ta'aniitu waboodhaa fi uummata Oromoo loluu jechaa jira. Kanumaam innas shell dubbii ishee irraa caccabsitee gargar baastee yeroo laaltu Jawaar Mohaammed kan inni jechaa jiru waboo loluudhaaf qophoofneerra iddoo lamatti cabneerra. Inni kaani Girrisaa Abiyyii fi ilmaan nafxanyaa gama tokko. Warri kan biraan immoo warra waboo hammatee waboodhaa wajjin lolaa jiru. Kanuma jechaa jira waan kan biraa miti. Eenyunni Oromoon irra ilmi Oromoo waboo jala dhaabatu. Eenyunni ilmaan nafxanyaatiif ilmaan Minilikiif jedhee dhiiga isaa dhangalaasee waboo wajjin wal lolu. Yoo nafxanyaa ta'e inni mataan isaa nafxanyaa ta'e malee. Inni mataan isaa goobana yoo ta'e malee. Eenyumee natti himaa anni har'a Abiyyi bira dhaabatee waboo lolu eenyu. Akka salphaa miti jedhe. Baay'ee dhaga'e kan waboo jibbu. Isinuma irraa kaaseeti kaa. Isinumatu jibba waboo. Waboo isinumatu jibbaa jira bar. Ilaa waan tokko beeka. Jaallattanis jibbitanis wabootu biyya fudhata. Yoo barbaaddan Goojaameef Gondoritti galuu dandeessu. Walii wajjin wal qabattanii. Jaallattanis jibbitanis hinuma rukutamtu hinuma moo'amtu. Oromoon gara booddeetti deebi'aan jiru. Hamma barbaaddan ergamtuu ijoollee nafxanyaa taatanii uummata Oromoo gowwoomsuudhaaf at this critical moment uummata keenya facaasuudhaaf afanfaajessuudhaaf afanfaajii jira. Isin afanfaajii kan fudhatee bahe. Inumayyuu hidhamuun keessan waboo gargaare. Hidhamuun keessan utuu isin hidhamne ta'e waboon rakkina guddaatu keessa gala ture. Abii karaa kana feeveriin godheera. Dhugaa dubbachuudhaaf. Isin hidhuunsaa waboon akka inni guddatu ta'e. Shira keessan fudhattanii baatan. Xaxa keessan fudhattanii baatan. Ilmaan nafxanyaa sappoortii gochuudhaaf, ilmaan nafxanyaa jiraachisuudhaaf, koloniyaal sistemii akka inni itti fufuuf, uummata keenya afanfaajjeessitanii balleessuudhaaf, kanaaf yaatanii gadi baatan. Huma tokko nuu gochuudhaaf miti. Gochuus hin dandeessan. Mararaa isinuma beenna waggaa meeqa beenna yuunivarsiitiidhaa kaafnee beenna mararaa waanta inni ta'e. Hammam saabotarii akkamii akka inni ture nan beekan. Uummata Oromoo gargar diiguudhaaf Wallagga Shawaa jedhee walitti naqee nama meeqa wal ficcisiisaa kan ture Mararaan. Uummata akkasiitu walitti qabameetu waboo dura dhaabbata. Baay'ee nama gaddisiisa. Mee waan Jawaar Mohaammed jedheen isinitti federal systemii democratic ta'e dhaabbanna haa jechaa jira. Eenyu wajjin dhaabbata?
Ila melala contradiction isaan isini baasu barbaade. Kan inni jechaa jiru federal systemi democratic kan ta'e dhaabbannaa jedha. Isa kamii naftanyaa mootummaa naftanyaa tamittiin kuffifta. Number 1. Number 2. Abiyyi ilmaan naftanyaati wajjin ta'anii federal systemi kanatu Itoophiyaa diigee. ዘረኝነት የብሔረሰብ ፖለቲካቱ ኢትዮጵያ ዲገ ጀደኒ ወሊ ገለኒ ምኒልክን ካሰኒ ምኒልክት ሰገደኒ አፎራ ምኒልክን ብየ ብሻጅሩ ጀርኩን በር እንዴ ኦሮሞ ከነ ሳው መጎተኒ ሲን አፎራ ምኒልክን ብየ ብሻጅሩ ፌደራል ሲስተሚኒ ሂንታኔ ኑበሌስ ኑዲገ ብራኑኒ ነጋ ከነ ጀዳ ዳዊት ወልደ ጊዮርጊስ ከነ ጀዳ ዳንኤል ክብረት ፊሎሶፈር ኢሳኒ ከነ ጀዳ warrattiin ortodoksii qibaa quddusii guurtee deemtu hundi ishee kana haasofti. Isa meeqome ani naan galle bar inni isin haasoftan. Demokraasii isa kam? Ani federaal sistemiin hin hojjeta kan hin jedhe kan hin jedhu. Federaal sistemii isa sin haasoftan miti kan hin jechaa jiru maqaa federaaliitiin walitti qabamne hammi federaal unity sana keessa ture walitti dhufu kana booddee wanaka transitionii tokko dhaabate ummanni keenya referendumii dhaaf adeemu immediately referendumii adeemu waboonis kana barbaada. Ani waboodhaaf dubbataan jiru garuu natural processing kana ummati Oromoo sagaleen isaa takka dhagaameen beeku waggaa 150 keessatti ummati Oromoo kanannaa ta'a jedheen beeku. Nutol baasee jette no atol hin baafne. Abiyyiin kan ol baase shira OPDOti. Ummata keenyatti dhimma baateetu Abiyyiin ol baafattee ummata Oromoo lafarraa akaa jirti. Ummati Oromoo gaafa waboon dhufee biyya isaa qabate transitionii wayii uumanii biyya tasgabbeessanii immediately referendamitti deemanii ummati Oromoo kophaatti ba'uu barbaada. Nama wajjin jiraachuu barbaada. Confederacyidhaan jiraachuu barbaada. Federation isa jedhu sagalee isaa kennata. Sagalee isaa kana irraa fuudhuun maaliif importantiidha? Maaliif barbaachisa? Recognition argachuu UN international organizations World Bank International Monetary Fund biyya iddoo hundumaa biyya garaagaraa irratti recognition argachuudhaaf ummata keettaa softee taasiin jedha. Yes, referendum itti dhiyeeffadheeraa jetta. Lafa third party jedhetti referendum itti dhiyeessite ummata keessana situ dammaffata. Kan itti dammafitu an yoon naqee dabballee na godhate independence tu si baasa yaa ilmaan Oromoon jedha. Ilmaan Habashaa wajjin taasa xonqaayidha wajjin jiraachuu dandeenya. Never ever inuma hin danda'amne. Kana gaa falasiinsa tokkoffaa Abiyyi yuutti waliin hin galu isa Jawaaraa isa kon. Lammata ground working hin jiru. Maal hojjetee maal irratti biildii godha. Humna isa kamiin mootummaa kana buusee federal systemii fiduu danda'a. Yoodhuma federal systemii dictate gochuu danda'a ta'ee iyyuu waboodha kan gochuu danda'u. Mararaa waan Jawaar waan Kafaa Maaroon kuni homa tokko gochuu hin danda'an. The only thing jara kana wajjin walii galanii Abiyyi wajjin walii galanii afaan kee qabii nu Oromoo dhanne confuse goone cubbuu isa hojjetame kana genocide san achirra keenya Oromoo godhe jenneetu siin harka kee dhiiga sirraa qulqulleessinaan kana kan isaan godhan. Ilaalmaan Oromoo obboleessa kee miniin achi jiru. Jawaar Mohammad mana lamatti iddoo lamatti ramee jedhe. Isa duwwaa mini kan inni jedhe kan rifaasise maal jechaa jira? Scare tacticidha. Dubbiin kunidha. Oromoon gargar cabee wal fixaadha. Eenyutu gargar caba mee identify godhi mee. Amma already beekamaa jira. Waboon ololaa jira. Uummata Oromoo gaa waboo wajjin jira. Gujii keessa seeneera. Harargee keessa seeneera. Walloo keessa seeneera. Wallaggaan akka jirutti qabateera. Shawaa kaabaa keessa guuteera. Shawaa akkuma jirutti qabatee jira. Uummata isa kamiinni ka'ee Arsii keessa iyyuu seeneera for that matter. Mee qoome uummata isa kam ka'ee kan waboo lolu. Sana gaafadhaa ijoollee yeroo nama lammata akka jedhu. Tokko kan lammata immoo maal jedhe? Dhaqee baay'ee magnify godhe. Magnify yeroo godhu maal jedha?
waa'ee geopolitiksii fide. Geopolitiksii jedha Jawaar. Biyyoonni baay'ee dureedhe yeroo cold war'idha dhugaadha kun. Raashaadhaa fi Ameerikaa jedhaniitu biyya lama ta'aniitu waan akka proxy war geggeessaa turan. Inni kun kana gargaaraa inni kun kana gargaaraa. Yes, he is right. Har'a garuu sana miti jedhe geeddarameera jedhe. Geopolitiksiin geeddarameera jedhe. Kunoo jedhe. Regional states in kaaniiru jedhe. Middle Eastiin Turkiin ka'eera jedhe. Emirate ka'eera jedhe. Saudi Arabiyaan ka'eera jedhe. Abalu ka'eera jedhe. Interestii qabu jedhe. Arab interestii mayalii qaba Jawaar Oromoorraa. That's a secret we want to know. Maal jedhe hin dhufu jedhe. Keessatti qooda fudhatu jedhe hin diiguu irratti. Eenyutu waa malaata? Abiyyi waammateera. Inni taanu immoo Prime Ministeriin eenyunni dhaqee Araba waamee fidee saba isaa rukuchiisu. Isa faamee nu ibsimee kan biraa dhiisi. Scare tactic kana fuudha badaa. Vietnam loleetu Ameerikaa ari'e. Afghanistan engadda kunoo Taliban ari'e keessa Ameerikaa. Nasarallaan faanii Hizbullaan guyyaa saafaadhatu warra Middle East keessatti sodaataman warra nuclear power ta'an hudduu isaanii keessa dhiitanii ofirraa ari'an. Sodaa tokko malee. Mee Nasarallaa gaafadhaa warra Yemaniidha akka isheen itti loltu. Biyya namaa sodaadhaaf jedhee Oromoon biyya nama Oromoon diina alaa dhufeef jilbeenfata. Maali wanta akkasii? Maali uummata ofii sodaachisuun wanta akkasii? Kun naurii miti. Akkamittiin uummata kee sodaachifta? Uummata kooti eega jettee if at all uummati kun kan keeti eega ta'e akkamittiin uummata Oromoo sodaachista? Baay'ee na gaddisiise kana jechuun kee. Pilaanii atiif abii qabdanii bira ga'aa jirra. Gadi ba'amuun dhokatu. Gaaf tokko numa bira geenye. Tokko kan. Lammata waan nama gaddisiisu waa'ee jenosaayidii. Mee tiyaatirii tokkoon isinitti maa dhaggeeffadhaa. Utuma aartanii immoo dhaggeeffadhaati kolfaa. Yeroo tokkotu koomikoota lamatu ture. Koomikoonni lama inni tokko mataan isaa badaa miti. Inni tokko baay'ee jabaadha. Interviyuu dhaqan. Interviyuu dhaqanii inni baay'een cimaan hin lixee dura lixee gaaffii gaafatanii innaan deddeebisee achi gadi ba'e. Maal jedhan maalutti qoshee natti mii jedhee jennaani waa'ee biyya lafaa samiinii hammam lafarraa fagaata jennaan ganaadhaa saayintistiin bira hin geenye hin jedhee. Kan ammoo na gaafatanii kanan jedhee jennaan okay jedhee xollite gaama. Amma mataan isaa saayintistiin bira hin geenyedha. Attam jedhan nagaadhaa. Maqaa abbaa keetii eenyu? Abbaan kee eenyu jedhaniin ganaadha saayintistiin qoratee bira deebii ishee sana baatee deema. Saayintistiin qoratee bira hin geenye. Akka Oromoon akkasitti yaaduu barbaadu jiru. Amma waa'ee jenosaayidii maal jedhu? Namni aantummaa saba isaatii qabu tokko yeroo akkasitti Walloo keessatti dhuman, yeroo akkasitti Wallagga keessatti namni xaragamu, yeroo akkasittiin Shawaa Kaabaa keessatti namni dhumu, yeroo akkasittiin Gujii keessatti namni dhumu, yooduma xinnoo ta'e jenosaayidiitu narratti deemaa jira jedhee uummata alaatti iyyata. Utuu dhuguma aantummaa saba keessanii qabaattanii. Ijoolleen Tigraay yeroo isheen isin gaafattu saayintistiin bira hin geenye jenosaayidiidha jechuun dandeenyu nuyi. Saayintistiin bira hin geenye international maal abbaa koo international waanidha oosin. Yoo si waa jettan biyya lafaa kana socho'a. Utuu Oromoon akka jedhee isin gaafateesi jenosaayidiidha moo miti tuun isiniin jedhe lakki saayintistiin bira hin geenye. Amma kuni maayin ifatti kan isin jechaa jirtani Abiyyiinitu deggeraa jirtu. Abiyyiin protectii gochaa jirtu. Ammatu marroo gaafatan yes jenosaayidiidha. Uummata kodhumaa jira, qaalaa jiru, saamaa jiru, rafarraariyaa jiru. Criteria genosaayidii guuta uummata kootu genosaayidii keessa jira. Ilmaanni nafxanyaa genosaayidii geggeessaa jiru. Akkuma ijoolleen Tigree genosaayidii nurratti deemaa jiru jedhanitu aantummaa kee kan itti qabdu yoo saba keetiif aantummaa qabaatte genosaayidii deemaa jira jettee deebista.
Garuu ati taayitaadhaaf horiidhaaf abiyyi wajjin hojjechuudhaaf waan deemtuu fi waan abiyyiin tuqu haasa'uun barbaaddu jenosaayidii dhoo jettee nu ajjeesa jettanii waan sodaatan. Kanaaf rakkinni keessan warri nagaadhaan fixanne jettanii temperamentii biyya sanaa geejii gochaadha deemtu. Mukiftanii ilaaltu. Temperamentii isaanii geejii gochaadha deemtu. Hin danda'amu akkasitti revolushiniin. Revolutioniin dhugaa dubbachuudhaa fi ifatti addaan itti bu'anii deebisuudhaan. Kanaafi please Baqqaleef Jawaar uummata keenya hin afanfaajjessinaa. Afanfaajjiin uummata keenya keessa hin jiru. Uummati gar tokkotti luucca'eetu waboo gargaaraa jira. Waboodha gargaarrataa jira. Ani haqqiidhuma isaan dubbadha. Na jibbitan na jibbaa waan barbaada. Ani mana namaa jira. I don't care. Dhimma hin qabu. Ani haqqiin dubbataa jira. Uummati keenya afanfaajjii isintu afanfaajjessaa jira. Afanfaajjii jira jettu. No, isini kan afanfaajjessaa jiru. Kanaafi ufanfaajjii kana nurraa dhaabaa. Uummata keenya hin afanfaajjessinaa. Hin joonjessinaa. Please nurraa dhaabaa isiniin jenna. Kaafaa'oo amma kaafaa'oodhaaf nama baay'ee argattaniitu. Waan nama dinqu gurbaa tokkotti adda irratti nama dhiyeessee gaafata. Ani kaafaa'oodhaa hundumtuu dhufee sappoorteriin Jawaar. Yoom lixxeeroo jedhani galmoofteetta lakkiin galmoofni ani kaafaa'oodha. Kaafaa'oo pirinsipilii isaan beeku nama ta'uu bineensa ta'uu isaan beeku. Warra akkasii kana ooftanii hallayyaatti naqaa jirtu. Jarri kun isin gaddisiisan. Mee gaddaa fi xiqqoo ishee maallaqa isaaniitiifis gaddaa. Please dhaabaa waan akkasiin isiniin jedhaa. Dhumarratti ilaalmaan Oromoo. Warri laga keessaa leadership hin qabnu jettan of eeggadhaa. Please. Oromoon har'a leadership qaba. Leaderiidha qaba. Military commanderiidhaa fi political leaderii qaba. Eenyuun Marroo Dirribaati. Kanu jaallannis jibbines. Marroo Dirribaatu politikaas geggeessa, waraanas geggeessa. Sanyiitu waraanas geggeessa, politikaas geggeessa. Warra isa jala jirantu politikaas waraanas kan geggeessu isaani. Ijoolleen kun barataniiru, intelligentiidha. Eenyu oli, eenyu gadi miti. Kanaafi hundi keenya hooggana keenya Marroo Dirribaatii fi warra kan biraa jira hiriirree uummata keenya walabummaatti taceessuuf. Kana duwwaadha kan nu baasu jabaadhaa himmoona Waaqayyoon nu wajjin jira. Nan deebi'a ammas. Nan deebi'a nan dhufa. Akka kanaan duraan baduu jabaadhaa ilaa warra kashalabboota warra nu gowwoomsuudhaaf warra kara duubaatti deebi'ee hamaan uummata keenya diiguudhaaf yaadu bofa nu keessa loo kan hundumaa barree of eeggachuu danda'u nurra jira. Waaqayyo sinaa eebbisu himmoona shakkii tokko hin qabu. Ilmaan nafxanyaati wajjin jiraachuu hin dandeenyu. Jaallattanis jibbitanis Republic of Oromiyaan ni ijaarama. Mootummaa mataa keenyaatiin biyya abbaa keenya qabannee jiraannu. Tas Amaaraa wajjin nafxanyaadhaa wajjin jiraachuu hin dandeenyu. Warrattiin akkas jettee gubboo fudhattee uummata Oromoo asiif achi dhaa jirtu. Afaan kee qabi nurraa taa'i ittiin jedha. Ija baasaati dura dhaabbadha. Ija baasaati biyya har'a kaniti waboo dura bira dhaabbachuu dandeessu maallaqa duwwaa miti. Propagaandaa yeroo isaan godhan dura dhaabbachuudhaan. Kanaaf dura dhaabbadha jabaadhaa himmoona insha Allah gara booddeetti hin deebinu. Jabaadhaa. Bye bye.